yayyabduu heeraaf duudhaa dhugaa haalan malee jalqabni numadha. Abbaa Gadaa ilma galmaa adda teete addaayyoo dungoo haadha hundaa Waaqaa gadii namaa waliin eeyyee isin ifa aduu wadda aadaa addunyaa adulisiif waadaa fakkii oruus fakkii horiisaa jecha Aksum dura kan ture isin edaa isin aadaa badhaafamaa kallachaa adda aduu hangafichaa habaaboo birraa bara haaraa ishoo ilil anaa jedhu ijoolleen koo nagaadhaan kee gootti wallaa geesse jedhee anaa gammadu abjuu na gootanii akka dhiiga eegee gamaa gamanatti wal kukkutani ijoollee koo maaliif na qaanessitu maaliif bokkuu koo gadi qabdu ijoollee koo maalan isin godhe ijoollee koo utuun nyaadhu nuuqqadhe utuun kolfuun gubadhe ijoollee koo maaloo ijoollee koo isin awwaamaa na dhagaa maaloo ijoollee koo na dhagaa gadameessa tokko keessaa baatanii tiruu tokko boraafattanii hoobdii tokko irratti dhiiga walii dhangalaaftanii ijoollee koo harma tokko hootanii guddattanii itillee tokko irra ciiftanii maaddii tokko nyaachaa hoobdii tokko irratti dhiiga walii dhangalaastanii maaloo ijoollee koo hamma yoomiitti baquun koo gajjedha imimmaan koo narraa qoorsaa maaloo ijoollee koo maaloo hinga'a nagaa hinga'a nan dadhabe ijoollee koo nagaa qeekoo hundaan guutuu qeekoo irraa nyaatanii quufan irratti wal beelessitanii qeekoo ormirraa dhugee dheebuu ba'u irratti wal dheebessitanii ani haadha keessanii haadha tokkittii qabdu obbolaa koo maaddiin koo singaa walin lolinaa dhibee keessanii fala dhukkuba keessanii mal moortuu mooraasin saaqutti karra hin baninaa wal jaalladhaa malee walin jibbinaa ijoollee koo wal ijaaraa malee walin diiginaa ijoollee koo amma akka heeraaf sirna gadaatti asumatti kottaa araara Waaqaa lafaa buusaa ishoo ijoollee koo akkuma kanatti itti fufaa ishoo tokkummaadhaan galma keessan ga'a